Sheeka, gaafii qaba. Gaafiin tiyya waa'ee dalagaa biyya Arabaa kanarraa, dalagaa wayii namni biyya biraa galu nama dalagaa hin qabnetti gurgurata. Eh? Dalagaa wayii namni biyya biraa dalagaa tana dhiisee biraa galuu hedu nama dalagaa hin qabne kan lafa taa'aa jirutti gurgurata. Namni dalagaa gartee biyya galuu hedu nama gartee biraa ka dalagaa hin qabneef gurgurachuuf gurguratee jechuu jirta. Dalaguma ofii dalagu tana nama biraa ka dalagaa hin qabne ka dalagaa barbaadutti birrii mindaa ofii ka taa'u sanii wal madaalchisee birrii sanii itti gurgurate nama lafa taa'aa jiru kanatti. Dalaguma gurgurate? Ee, dalaguma Arabaa tana gurguratee ofii biyya bira galee nama lafa taa'aa jiru kana dalagaa san naqe birrii irraa fudhatee. Birrii irraa fudhateetuma dalagaa naqe jiika. Gurgurateemi. Birrii irraa fudhateetuma dalagaa naqe. In gurgurate, narraa biti jedhee ni bittama. Haya, okay. Dalagaan tun akkamii, maal qabdi, haraama moo halaala, garamitti ka irraa biteef garuu maallee hin qabdu ta'uu mala ka gurgurate kanaaf? Ani hin beeku tana. Sheekottii Suudii jirtu gaafadhu. Eh? Sheekottii Suudii jirtu gaafadhu, ani hin beeku. Suudii miti, Kuweet. Haya, warra biyya Arabaa jiru barbaadii gaafadhu. Gaafii biraa gaafachuu danda'a? Gaafadhu ta biraa. Hello. Gaafadhu. Gaafiin tiyya biraa, sheeka, obboleessa kiyyatu yeroo xiqqaa haati tiyya abbaan kiyya wal gadhiisanii. Sa mobile jala siqii dubbadhu ka sagaleen ta'e hin jirtu bar. Qooqni kee hin jiru. Gaafiin tiyya ta biraa immoo obboleessa kiyyatuyyuu ka xiqqaa, ka daa'imaa, ka xiqqaa kanarra xiqqaa, yeroo nuti xiqqoo abbaan kiyyaa fi haati tiyya wal gadhiisanii. Obboleessi kiyya kun naa as edaa kiyya lammaffaadha, hin dhukkuballee, yeroo san daa'imallee, inni namni ilaalu hin jiru. Sababa sanirraa kan ka'e namni ofitti qabu hin jiru. Abbaan kiyyallee ofitti hin qabne, Rabbi na araaramuufi amma amrii ta'anii. Abbeeraa kiyya tuuyyuu jira ka kiristaana. Abbeeraa kee ka kiristaanaa jira. Isaaf qabe mucaa. Ee, abbeeraa kiyya kana inni dhabaadha, fuudhanii mucaa kana kennaniif, inni akkasumaan akkuma fudhateen kiristaana godhe. Hamma akka itti gara amantii dhaloota kanatti deebisnu wallaalle. Tana unoo rakkoon bar. Mashaqqaan tana. Duuba hoo mucaa Sababa dubbifteet? kanarraa kan ka'e anillee yeroo san diqqishuudha, waan irraa beeku tokko hin jiru. Ammallee afaan keenna garagaraa, inni afaan Oromoo kana hin danda'u, anillee Amaariffa baay'ee hin danda'u. Nu wanni irraa gaafatamnu jira. Afaan Anillee Oromoo yeroo san hin beeku, yeroo san Afaan Oromoolee hin danda'u, jiran. Dhagayi. Afaan Oromoolee hin danda'u, Amaarinyaallee hin beeku jechuu jirta. Mucaan afaan Oromootis hin beeku, afaan Amaaraatis hin beeku. Afaan ol jala nu tare, inni Amaariffa malee illee hin danda'u. Amaariffuma beekaa? Ammoo Oromoo malee baay'ee. Mucaan Amaariffuma beekaa inni si jechuu jira. Amaariffuma beeka. Ati Amaarinyaan beektu ree, daawaatti godhi kaa. Amaaranyaa hin beekallee, akka isaan akka naafxanyaa sanitti haasa'uu hin danda'u. Aya, duba mucaan kafre. Wallaahi. Amma obboleessa kiyya kana odoo naa mijate, otoo danda'e gara amantii namaa kanatti deebisuu barbaada. Inni fuudhellee amma ijoollee qabata, fuudhellee kiristaana. Dura osoo itti haasa'aa hin jiru fuudha inni. Gizee sanitti na himate, gizee ani itti haasa'u sanii waan amantii san haasoftu jedhee akka bilbilaayyuu narraa cufate. Bilbila sirraa cufate, duuba hanga dandeessu gorsi, bilbila eega sirraa cufate maal goota ree, dubbiin jabduudha. Shaqqa wallahi, yaa Allah, yaa Rabbi. Asalaamu alaikum. السلام عليكم شيخ. Waalaikum salaam warahmatullah. Gaafiin qaba sheekh. Ayyee. Biyya Saudii tanaan jira. Sagalee ol fuudhi. Haadha manaa biyyarraan deebiin. Sagalee ol fuudhi. Sagalee ol fuudhi. Hin dhagayamu. Biyya Suudiitiin jira. Biyya Suudiitiin jira, jaartii asittiin fuudhe yeroo duraatiif jechuudha. Haya, Suudii fuute yeroo duraatiif. Haya, itti fuufi. Asi fuudhee jechuun biyyarraa fideetiin asi fuudhee waggaa 2f akkan hojii turre. Hayyee. Bakka anis hin dalaydu, anis hin dalagattu, numa teessi illee hin dubbannee dalagaasii masaajisee jeetumaan dhiise. Ni isin dalaydu usteetuma teessi. Usteet teesse. Haya, teesse. Kana ajaa'iba. Achi booda oduma teenyuu gaa namni taa'u kun harakkaata godha ollee nu kaa, achi booda waan malee irra daddagoo eegale, hangaan ijji hin harkinitti hin dubbanne jechuudha. Ijji hin agarre waan hin ta'eef hin dubbanne. Namni waan akkanaa daleetiin han jedhani. Hayyee. Dhiiraa hojii deemtee sagaggaatti maal maal naan jedhani. Ani hin agarre beekte. Hayyee. Yeroon itti dhaqu dalagaa irraa immoo manumatti itti dhaqa. Yeroon itti dhaqu manumatti itti dhaqa, san booda ni isin dalaga shishaa fi qamaatii sana irratti argee achi booda niin dhiisee niin hiike. Namni zina jirti diliin isiin dalagde sun sirra katabamtii naan jedhan. Dalagaan namni biraa dalagate anaaf akkam katabamtu sheekamee waan achi dura dabarte jechuun isiin sun dalagde odoo inni hin duratti an amma hiikeetiin jira. Diliin isiin narra tasiisuun narra ni dabarti jechuuf si dawwala amma jaartii biyyaa. Duraan dursee intala gartee dardaraa hojii jimaa fi shiishaa gartee teessee afuuftu, ati wanni jaartii godhattuuf hin jirtu beekta. Dhiiraa hojii gartee teessee shiishaa dhuytu. Guyyaa namni naan jeerraa kaasee naaf isii walitti hin deebine ber, gaafa waggaa tokko adda teenyetiin hiike, amma soommana dabre kana duratti hiike. Ayyee. Akkana gaa nama hojii deemtee araba hojii maal jetti, ammoo hojii yaana gara rabbumaan naan gaafataa, namni kan hojii yaa'in harkees jees waan jiru. Dhugaa san jette jette. Malee. San jette jette. Hiikeetiin jira, digoon kubbaa dhibbarraa dhibbatti isin daleedee dalaguu baattee ani hiikeetiin jira, yoo taka daleedu taate maaltu narra jiraadha? Maaltu sirra jira ree? Ati jaartii teeti bira keessa mana taa'etteeniiti deemtee hin dalagu jettee mana taa'u jirti. Ati deemtee dalaydeetti dhufta. Waan kana isitti gaafatama. Yoommoo ati gartee isii biraa turtee ama 5 jaafaa biraa turtee, fedhinnaa isii odoo isiin fedhinnaa qabduu kootu odoo isin jettuu diddee, yoo isiin badii dalayde ati itti gaafatamta, isiillee itti gaafatamti. Si galee? Amma si bira jirti. Mana kee jirti. Amma mana kee jirti. Si bira jirti. Guyyaa jimataatiin galu jira. San hin baanu bar, si bira jirti mayi. Amma mana kee jirti, atillee dalagattee galtaa. Gartee wanni kun yoo isiin badii dalaydee si ittiin gaafatamtu, ati. Badii isiin gartee yoo isiin hamtuu dalayte. Immoo intala gartee teessee shiishaa dhuytu. Ta gartee teessee dhiiraa hojii jimaa qabaatu shiishaa dhuytu jaartii godhachuu hin qabdu. Dhumattee san hanga sun. Hiikeetiin jira, badiin waan isiin dalayte san irratti namni nama tokko tokko gun gaafadha, waan odoo ati niikin dura dalayte guutuu siitu hammillataa. Kitaaba kamtu kan jira? Badiin isiin dalayte sun guutuun sirra jirti. Maal balleessiteeti, maal quba qabdaati? Hayi, akkamiin sirra katabamti? Maaltu kan jiru? Tana gaa sheeka tanii nan jeen, ani humaan balleessine, isiidha tan shuqulattee, ani amti. Mee fidaajiin daliila fidaajii warra akkas hin jiru san. Ee bar, daliilli hin jiru. Kanaafuu gaafii biraatiin qaba sheeka, gaa ta biraa dabalachuu hin danda'a. Ayyee. Amma fakkeenyaaf horii itti baaseetiin maal godhee fuudhee fidee, horii sunillee ani hin gaafanne jechuudha. Gogguun nama tokko oggu jibbite waan waliin wanni jedhanillee numa jibbitaame. Haya. Nam biyya tana Suudii tana keessatti yogguu dhalaa kan horii irraa xalabachuu jira, irraan xalabanne, numaan diiseef jechuudha. Diiseefiitumaan horii waan itti baaseef diiseefiitiin hiikee, guyyaan hiiku san naan jette, meerii tiyya naa kanni. Akkasittiin sheekaan hangaan meerii teessii kannu filan kana eegguun sii dhiise. Ammas meerii na gaafattaa hin jeen, kanaaf sii dhiiseetiin sii kenni. Maal dhiifteef mee? Deebi'eetiin amma ayyee sheekanii sheekarrattiin hiikee beeytee, nama sheekaatii fi nama wal qabeetiin irratti hiikee. Mee waan dhiifteef. Waan dhiifteef kana. Jennaan achi booda ammas deebitee sheeka suniin ani hin barbaadu, khalaas ana hiikotteen eega amman qabaanne ana hiikotteeni amma na dhooyteen na gaafachuu jirti. Mayirri jenaan kan inni maal maal naan jetti, wanti sun akkami mee naa himi. Ati wanni ati dhiifteef wacii biyyaa fiddeemi. Qarshii waliigala riyaala Suudii 12,000 maas akkas. Katti baafte. Ee. Haya. Itti baafteeti jaartii fiddee, na dhageeffadhu, jaartiidha itti baaftee fiddee Suudii dhuftee wajji turtan. Waan baafte kana beeyta, waan ni jiru jaartii waa cufanuma godhaniif waa illee ittuma baasan. Itti baaftee lafaatee fidde jaartii teetii waliin jiraatte, maarii immoo ni kannitaaf dirqama. Maaliif ji yoommoo ati gartee isiin si hiikuu deemu na hiikii si fedhu jettee guusan isii si jibbee maariin kannituuf. Walaakin immoo yoo ati hiiktee maarii isii kannuuf hin dirqama. Anaaf kanneen guyyaa sana yogguun sheekaan dhaabbadhu karaa sheeka maallaqa namarratti hin dabarsa, nama sunirraa fudhatu jeen, ammas deebitee hin barbaadu naan jettee, guyyaa sun sheekaan ka hin barbaadu, kalaa sanaa dhiisee fi ana hiikuu jette. Anaa dhiisee fi haana hiikuu jette. Egaa hin barbaanne asii hojjeeni eega maayirii hin barbaanne akkasii hiika jechuudha namarratti. Hin barbaadu. Maayirii xiyye sun naa kanneen. Sheeka sanirratti ani hin barbaadu maariidha haana hiikuu jette, kuliif irraa goote jechuudha. Ogguu sanaatti si gaafachuu hin dandeessu. Akkas jette, sheekaa fi nama sadii jira namni bira. Bakka sheeka santu murtii sii godha, sheekuma sanitti deebi. Akkasi dubbiin akkuma sheekni godhe san. Waan dawwaltee si gaafattu hin jiru jechuudha. Akkas. Galatoom sheeka, horii buliga. Ayya, inshaallah. Umurii dheeraa. Ayya. Assalaamu alaikum. Hello. Hello. Ah. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Nagaa jirtanii, Sheek? Nagaa jirra. Alhamdulillah. Gaafii qaba yaa Sheek. Aya, mee gaafadhu. Gaafadhu gaa. Namni garii shabakaa du'aa nutti hin dhufina. Asalaamu alaikum. Asalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayye. كم شيخ؟ Fayya, alhamdulillah. Nagaa. Nagaa, alhamdulillah. Gaafii qaba. Ah. Ni dhaga'ama? Yaa ni dhagayama, itti fufi. Energy nurraan fixini. Ah, gaafiin ani qabu gaafii waa'ee ribaarraa, ani biyya Saudii kana jirra. Ayyee, waa'ee ribaarraa itti fufi, ayyee. Biyya Saudii kana jirra, namni tokko asatti Maa jette? bira dalannaa, yeroo bira dal Saudii nama tokko bira dalannaa, namni sun immoo obboleessa qaba, obboleessi isaa sun immoo maallaqaa ribaadhaa qaba. Nama tokko bira jirraa, obboleessi isaa maal ribaa qaba? Maal jette sa? Akkin jedhe. Mee akkam jette? Suutti obboleessa wayii wanni tokko bira dalannaa, yeroo nama san bira dalannu immoo obboleessi isaa tokko jira, obboleessi isaa sun immoo ribaa qaba, yaani maallaqa ribaadhaa qaba jechuudha. Akkam, maallaqa ribaa qabaachuun akkami? Maallaqa ribaa qabaachuu isaatiin natti hime, maallaqa ribaa san immoo yeroo qabaachuu isaa natti hime, maallaqa wayii hoggaa dhufee yeroo dhufee waan akka hadiyyaa wayii, waan akka birriidha, yeroo tokko tokko birrii 50s, 150s, 40s yeroo tokko tokko kennaa, maallaqa sanirraa immoo inni ribaa qaba jedhee natti himeera. Ribaa sanirraa immoo maallaqa san naa kennaa, maallaqa sanirraa yeroo naa kenne kana kanarra deemu ni jira jechaan barbaade. Irra wal dhabde ulamaa'ii waan jettee, nama tokko gartee nama mana ribaa, nama gartee ribaa dalaguu mana isaa dhayixee waa nyaachuu ni danda'ama. Yoo namni waa'ee ribaa dalagu woo maallaqa namaa kenne yoo ni fudhatama. Irra guddaan ulamaa'iin iftiisuu jecha gartee fudhachuu dhabuu irra gaarii. Yoo rakkate qofa gartee nama san irraa fudhata ja'an. Nama gartee ribaa fi halaal wal keessa jiru jechuudha. Qabeenyi isaa gam tokkoon ribaa gam tokkoon halaali. Si galu jiraami? Gama ribaa qaba jechuun inni Gam tokkoon. Wanta ribaa qabu hadiyyaa namaaf kennaa, hadiyyaa kanaaf kenna san yaani anarratti hasaabamuu jira. Hadiyyaa san yoo fudhachuu dhabdee irra gaarii. Yoo si kannees uma garuu fudhachuu dhabuutu irra gaarii akka gartee ulamaa hin jettutti. Irra guddaa ulamaa hin jettutti. Irraa fudhachuu san gaarii miti. Irraa fudhatii bulii. Tayyib, isa waan tanaan dura fudhadhee osoo hin beekinis irraa fudhadheen jira immoo erguma natti hime immoo gara qarshii 50 60 bira irraa fudhadheen jira natti kenneetuma waan sun. Isiin waan xiqqoo fi wanni hin godhini. Wanni narratti deemu jecha oduun beekin jedhee. Khalaas, wuliitti hin deebiin. Ayyee, kala kanaaf galatoomaa, naa jiraadha. Ayyee.